Si harkattiin ka bireefu amma dhaamsaan gasan si bira kaayatuu fi gaafadhu. Hayyee, galatoom. Galatoomi, jazakallah khair. Isiin risaalaan Nabi Muhammad haqa, namni haqa didu hin jiru. Haqa kana keessa gartee booruu takka takka jira ta mul'attu, tanuma gartee adda baafachuudhaafi malee waan biraatiifi miti. Namni akka gartee akka biraatti illee hin fudhanne. Kanaaf namni haqa kana didu matuma isaatiif gartee jala. Akkas jeetiin bira kuta. Gaaffiin tiyya akko irraan deebi'a. Hadiisni wahyiidha moo wahyii miti? Ragaan hoo maali? Eewwa. Hadiisa wagguu jennu, hadiisa jechuun maali? Dura hiikkaan hadiisa jechuudha maali? Hadiisa jechaan akka reefu isinii himetti waa lama bu'uurfannee kaanaa beeka. Akka Arabni dubbatu hiikkaa luga Arabaatittii fi akka istilaaha shari'iidhaatitti akkasitti deebisaa kennaa deemna. Hadiisa jechaan oduu jechuu afaan Oromootitti hogguunii fi deebinu. Akkasuma isxilaaha shari'atitti hadiisa jechaan maa jaa'a anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam min qawlihi wa fi'lihi, waan dhufeen jaan jecha rasuulaarra, dalagaa rasuulaarra, jecha rasuulaa saniin hadiisa jaan, dalagaa rasuulaa saniin hadiisa jaan, wa taqriiraatihi. Taqriiraata jechaan shay'un amiluu indahu sahaaba ridwaanullaahi alayhim wa aqarrahum alayhi, waan sahaabaan isa bira dalaydee rasuulli irratti sabachiisan kan dhoorgin taqriira jaaniin jechaadha san. Akka Jaabir faan jee, kunnaa na'zilu wal qur'aanu yanzilu jedhe. Jaartii teenyarraa azlii ni goona haala qur'aanni buufamuun. Qur'aanni sirraa nu dhoorginee jechuun. Akkasuma hadiisa biraa keessatti kunnaa fi zamani rasuulillah sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza jedhanii dubbatan jecha. Zamana rasuulaa keessatti kanaa fi kana. Zamana rasuulaa wanni maqaa dhawaniif rasuulli waan san beekee irratti nu dhiisee jechuudha beeku. Akkasuma ammaas hadiisa jechaan maa jaa'a min khalqihi wa khuluqihi, haa uumama rasuulaarraa hogguu wanni takka nu odeeffamu, haala rasuulaarraa wanni takka hogguu nu odeeffamu hadiisa jaama jechaadha kunis. Kanaaf amma gaa gochaaf jecha rasuulaa waan isa biratti dalagame haalaa fi uumama rasuulaa kanaan wali qabnee hadiisa jennaan. Akkasumas hadiisa al-qudsiidhaatutu jira. Hadiisa al-qudsii jechaan maa kaana ma'anaahu min Allaahi wa lafzuhu min rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Waan ma'anaan isaa Rabbi irraa ta'e lafziin rasuula irraa ta'e jecha. Ka qawlihi, akka jechuu rasuulaati jecha. Hadiisa keessatti ogguunii fi rasuulli dubbate fiimaa yarwiihi an rabbi, waan rabbii isaarraa odeesse jechaan ogguunii fi keessatti dhufe. Qaala an rabbihi jechuun ogguunii fi dhufe hadiisa al-qudsii jedhaniin jecha akkasiisan. Amma hadiisni rasuulaa waahyiidha jechuudha. Waahyiin amma karaan itti godhamu takka Fira qabdan Hamzaa waahii Sheekh Qur'aanaa. Nu galchame ol galcha Waahii Hamzaan Qur'aanaati. dhufee jira warri nu fira qabdan. Waahii Qur'aanaati. Waahii Qur'aanaa kan ammaas wanni rasuulli fassareen, wanni rasuulli fassareen jechaa fi hadiisaan Qur'aana kana fassaru maaltu nuu kenna? Laa tuharrik bihi lisaanaka lita'jala bihi. Qur'aana Gaddu jimee jidduu hogguunif Jibriil sirra qara'u arraba keen sossoosin, lita'jala bihi. Akkatti jirjirtee qabattuuf jecha, inna aleynaa jam'uhu wa qur'aanahu, nurratti jira qomatee keessa sii wali qabuun, duuba ati deebitee waan qoma keessatti sii wali qabne san sii laafifnee ati qara'uuni sii bayaansuun nurratti jira jee jechaan. Kanaaf akkumaan reefu dubbadhe ammaas Qur'aana kana sitti buufnee jirra, litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim je, akka namaaf adda baaftuuf sirra buufne je waan gara keetti buufame sun. Wanni gartee gaa duuba isa karaa isaatti buufame kan namaaf adda baasu maaliin? Qawlii isaatiin, fi'lii isaatiin namaaf adda baasa jecha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Sahabaan Rasuulaa hogguunii fi Qur'aana Rasuula irraa qaraatu waa sadii baratte. Lafzii, ma'anaa, amala jechuun dalagaa jechuun. Dalagaa san dalagee gaa akkuma kun reefu khuzuu annii manaasikakum, waan hajjii dalagee narraa qabadhaa jesan. Salaatee salluu kamaa ra'aytumuuni usalli jesan. Kanaafuu daliilli kanumaan amma qaroo kana. Kanaaf Rabbiin wamaa ataakumur rasuulu fakhuzuu wamaa nahaakum anhu fantahu wattaqullaah jedhe. Akkasuma mallee wamaa man axaa'a rasuula man axaa'a al-amiira ya rasuula alayhi salaatu wassalaami faqad axaa'ani waman axaa'ani faqad axaa'a Allah. Namni amiira kiyya qaalii godhe qaalii kiyya godhe. Namni qaalii kiyya godhe qaalii Rabbii godhe jedhan. Oman asal amiira, namni qaalii amiiraa godhe faqad asaani. Oman asaani faqad asallaa jedhe. Kanaaf hadiisni tafsiira Qur'aanaati, hiikkaa Qur'aanaati. Rasuulli jechaa fi gochaan hiike jechaan. Adillaa gaa kanarra yoo nuuf heddummeessine gaa yeroo nuuf hin fuutu. Baay'eedhaatutu jira. Kana gaa akkuma naamunaatittiin Qur'aanaa fi hadiisa irraa sii dhiyeessutti jira malee jechuudha. Ayyaa obsa gaafin taasiidde.